Gootota Oromoo keessaa Jaarraa Abbaa Gadaatii fi Waaqoo Guutuu keessaa kan filatte tokko filadhu yoo isin jedhan kan filatte. Kana filadhu jechuun waan hin taane, namni waan san filadhu hanji sun mataan isaatu hin taane. Eenyuun dinqisiifattaa uummata YouTuberaa keessaa ka Oromoo? Ani Kadir Martos dinqisiifadha. Jirra jirtuu, kabajamtootaa fi hordoftoota Dursaa Oro, akkam jirtan? Bakkuma jirtanitti nagaa isin akka isin naga qabdanillee abdii guddaan isinirraa qabaa. Arraan tana viidiyoo haaraa fi kilippii haaraa qabannee isinii dhiyaanneerra. Viidiyoo isin qabannee dhufne kunillee maali jechuun keessan hin oolamu. Viidiyoo nu qabannee dhufne arraan tana akkuma beektan Sa'id Jadiid gaafii gaafatu ennaa saniifuu osoo qophii keenyatti hin tarree like fi share godhuun irraanfatinaa. Namni ammoo yeroo duraatiif chaanaala kee kana agartan subscribe godhuun irraanfatinaa. Jadiid, hordoftootaan kee salaam gaafatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota Dursaa Tube, Dursaa Oro, asirratti naaf yeroo keetiif hedduu takka galatoomii. Anillee si kabajee as dhufuu keetti kiyyaaf baay'ee baay'ee fi gammada. Sagantaa asirra na qopheessiteef kanaas waan na gaafattu gaafii seeraan si deebisuuf qophiidha. Na gaafachuu ni dandeessa. Duukaa ganamaa dhugeeffannaa Oromummaa waloo uumaa. Gaafiin duraa, Jadiid, nyaata Oromoo keessaa nyaata maaliif jaalatta? Nyaata Oromoo keessaa ni jaalladha. Marqaadhaa fi biddeen lamaan kun. Hayyee, nyaata Arabaa keessaa? Nyaata Arabaa keessaa mandi. Gosa mandii. Yoo beekuu baattan kaa warri hin beeknes isinii barreessina. Warri beektan immoo beektanii ijaarama kalaas. Okay, gaaffiin sadaffaa taatti aantu eessa dhalattee, eessa guddatte Jadiid? Ani bakki itti dhaladhee Baha Oromiyaa, aanaa Qarsaa achi dhaladhee achi guddadhe. Umriidhaan hoggaa meeqati amma? Umriidhaan 98, 98 irraa 24. Amma 24. 24, 25 akkana. Gaafiin shanaffaa taatti aantu bara meeqa kam, bara kam keessa dhufte Yemen? Yemen 13, 13, 14, 14. 13 fi 14 gidduu. Gidduu keessa. Okay. Jadiid, addunyaa kanarraa wanni ati haalaan jibbitu maali? Kijiba. Kijiba jibbitu. Soba. Soba namni illee hin jaalatu. Gaaffiin itti aantu maal jaalatta addunyaa kanarraa? Nagaya, bilisummaa. Gaaffiin torbaffaa itti aantu qaama kee keessaa bakka kam jaalatta? Qaama kiyyaa. Qaama Hundanii fara qaama kiyya. Qaama kiyya takkuma walitti takkuma hundanii jaalladha. Takka dhabuun barbaadu. Hayyee. Gaaffiin saddeettaffaa itti aantu haadha warraa kee dura jaalattee beektaa? Jaalala ijaatti jaaladhe, garuu kan jireessi miti, jaaladhee jira. Jaalattee. Jaaladhe. Okay. Umrii amata meeqatti jaalala eegalte? Ana amata 3. Gaafa amata 3 jaalala eegale. Jaalala ijoollummaati. Hiriyaa xiyya takkan jaalachaa ture. Khalaas, amata 5 keenyaa wal lollee adda baane, wal fuudhuuf egaa kaan. Sanuma jaalala yeroo duraatiif jaalala. Okay. Gaaffiin 10ffaa kan itti aanu artistoota Oromoo keessaa nam tokko wajjin wallisi yoo sin jaan eenyu filatta? Haacaaluu Hundeessaa. Haacaaluu Hundeessaa. Gaaffiin 11ffaa gara fuulduraatiif maal godhuu yaadda? Gara fuulduraatti immoo aartii kana keessa guddachuu, firaankii kana itti dhiisee gama diraamaatiin aartii afaan Oromoo guddisuu barbaada. Bakka guddoo godhuu. Bakka guddoo godhuu. Okay. Gaaffiin 12ffaa gootota Oromoo keessaa Jaarraa Abbaa Gadaatii fi Waaqoo guutuu keessaa kan filata. Tokko filadhu yoo sun jedhan kan filata. Lachuun maal filadha? Lachuutu naaf jecha lolanii. Ee siif jecha lolanii garuu. Kana filadhu jechuun waan hin taane namni waan san filadhu waan jechuun mataan isaatu hin taane laannoo isaan lachuutu harma tokko lolaa turan. Harma tokko wooma tokko. Kanaafuu isaan lachuu naaf tokko. Isaan lameen filattaa jechuudha. Isaan lachuu tokko godhe jechuudha tokkuma isaan lachuu. Okay. Gaafiin 13ffaa keeyettu. Eenyuun dinqisiifattaa uummata yuutuubaraa keessaa ka Oromoo? Namni dinqisiifatu Said Bayaan. Said Bayaan. Okay. Maaliif Said Bayaan maaliif dinqisiifattaa naan jedhan namni nama kan hunda asiin ga'e isa waan ta'eef. Waan kana kophaa dalaga jeellee kottaa dalagaa jeet itti nu kadhatee dirqeen itti nu naqee eegarra waa harkannallee amannee isallee daran jaalachuu eegallee jechuudha. Yoo inni hin jiraatin nuti as hin jirru sila. Nama as jiru miti. Yaani Said dinqisiifattaa jechuudha. Said dinqisiifata. Gaafiin itti aantu eenyu dinqisiifattaa? Artistoota Oromoo keessaa. Artistoota Oromoo keessaa eenyu dinqisiifattaa? Waliin beekamu. Ani akka mataa keetti yoo na gaafatte amma albirraan dinqisiifadha. Ani Kadir Martoos dinqisiifadha. Naannoo wanni inni haasa'u namaaf hin galu yeroo inni sirbu sanitti. Namaan galu. Garuu ergaa baay'ee keessaa qaba. Baay'ee keessaa qabu waan ta'eef isa dinqisiifadha. Garuu akka artistiitti beekamaan inni hedduu jira. Gootaas artistoota keessaa ni qabna. Artistii afaan Oromoo kana dura kaasee kan Doktor Ali Birraa jedhanii beekna. Garuu namni jechoota isaatii wajjin kan dinqisiifatu Kadir Martuu. Kadir Martuu. Okay. Gaafiin Akiraa tajettu gootota Oromoo keessaa eenyu dinqisiifata? Oromoon gootota baay'ee qabdi. Namoonni amma fakkeenyaaf seenaa isaanii hedduu kan beeknes ni jira. Maqaan kan dhageenye seenaa isaanii hin beekne. Isaan beeku kan seenaa isaanii beeku ni jiraami. Garuu namoonni dinqisiifadhu Elemoo Qilxuuti. Elemoo Qilxuuti. Okay. Egaa akkuma laaltanii agartan hordoftoota keenyaa viidiyoo nu qabannee dhufne irraan tanaaf kana fakkaataa isiniifuu jadiid keenya galatoomi isin jenna gaafii nu deebifteetu. Galatan barbaachisu. Okay. Irraan tanaa jadiid asitti istiidiyoo keenya finnee yuutuubara biroo yoo fidaanaan jettan jalatti koomentii jalan naa barreessaa anillee isinii fidaas. Duraan dursee akirratti oduun fiteen chaanaalli kunillee haariyaa sabiskiraayib godhaa. Mucaan kunillee haariyaa waan ta'eef nutti amma maatii keenya teenuma kennee jira. Isinillee akka taqabbaltan abdii sirraa qaba. Sabiskiraayib laayik sheer godhaa fi jajjabeessaan galatoomaa ulfaadhaa isinii jenna. Kana sanganuma sabiskiraayib qofan dagatina. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan nu turaa. Tuutaa ganamaa dhugeeffannaa Oromummaa.